Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamara kafune kam jirtan dhaggeeffattoonni YouTube channel Sof Mara. Bakkuma jirtanitti nageenyi kan koo kan jaalalaa fi kan kabajaa isin haadha qabachaa. Egaa viidiyoo keenya kanarraa keessatti namootarraa hojiiwwan garaagaraa yeroo adda addaa ni dhufa. Clientii baay'ee qaba. Clientiiwwan kanneen irraa immoo hojiiwwan adda addaa ni dhufa. Egaa har'a immoo kan isiniif qabadhee dhufe obboleessa keenya tokko YouTube channel isaa kan kanaan dura waggaa tokkoon dura monetized ta'e immoo irra deebiidhaan demonetized ta'e tokko akkamitti sirreessinee akkamitti isaaf qophii akka taasifne isinitti agarsiisuudhaaf egaa hojiiwwan onlaayiniitiin wal qabatee waa'ee yuutuubiidhaatiin wal qabatee adsensiidhaan rakkoo feesbuukii rakkoo sooshaal miidiyaa kamiyyuu hundayyuu warroonni furmaata barbaadan nu biraa ni argattu. So yeroo hundayyuu bakkuma kana taa'uudhaan namoota baay'eedhaaf laaptooppii kan kootti kompiitara kan kootti fayyadamuudhaan namootarraa kilaayentiiwwan adda addaa qaba bakka adda addaa irraa jechuudha. Isaan irraa hojii adda addaa ni fudha. Hojii san immoo kaffaltii kaffalchiisuudhaan ergasii immoo isaaniif profitii yookaan immoo isaan faayidaa irraa argatan jechuudha. YouTube channel isaanii sirreessuudha waa'ee adsensiidhaan wal qabatee adsensiin keessattuu piiniidhaan wal qabatee adsensiin akkanumallee adsensiin wantoota bal'aa of keessaa qaba. YouTube keessan apply gochuudhaan duratti immoo YouTube channel keessan ilaalchisuu murteessaadha wantoota akkasii ilaaluudha. YouTube channel namoota apply gochuu monetization jechuudha. Egaa wantoota bal'atu jira as keessatti egaa clientii kan koo kanarraa hojii na dhaqqabee fi akkanumallee hojii kana akkamitti hojjannee galmaan geenne isaaf akkaataa ittiin sirreessineedha kan isinitti agarsiisu. Egaa YouTube channel isaa kun kanaan dura apply godheetiin monetization godheetiin ture. Egaa kana jechuun bara 2024 irratti ji'a 9ffaa keessa apply taasisee monetize godheetiin kan irratti hojjechaatiin ture. Ergasii immoo fail harkaa ta'e sababni ittiin fail ta'e illee maalidha kan jedhu isiniin dhaqqabaa boodarra. Ergasii immoo YouTube channel isaa kana sirreessuu irratti hojii bal'aa hojjenneetiin isaaf sirreessineetiin jirra. Yeroo baay'ee hojiiwwan isin biraa nu dhaqqabu jechuudha bakka kana taa'uudhaan kan sirreessu jechuudha. So isinis hojiiwwan akkanaa kanneen online teettanii clientii mataa keessanii barbaadachuudhaan hojjechuu dandeessan. Kaffaltii bareedaa argachuu dandeessan. Nama baay'ee horachuu dandeessanii warroonni hojii akkanaa hojjechiifachuu barbaadan keessattuu YouTubeidhaan kan wal qabate, YouTube AdSenseidhaan kan wal qabate, akkanumallee YouTube monetizationidhaan kan wal qabate, applyidhaan kan wal qabate, seera isaatiin kan wal qabate, wanta hundayyuu argachuu yoo barbaadan bakki itti argamtan bakka sirriidha. So kanaafiyyuu nu qunnamuu dandeessanii lakkoofsa bilbilaa yookaan immoo yuuzarii kanaan nu qunnamtanii rakkoo sooshaal miidiyaa wal qabate kamiyyuu deebii argachuu dandeessan. So obboleessa keenya kana maaltu qunname akkamitti sirreessineef karaa sirrii ta'een kan jedhu ni ilaalla. Egaa yeroo baay'ee YouTubein ji'a 3 erga darbee booda yookaan immoo piiniin ji'a 3 erga darbee booda ergamee jechuudha. Verify taasisuu hin danda'amu. AdSensein hedduu tokko nama rakkisa. Isa sanis garuu bira dabarree verify taasifneef ittiin jirra. Akkanumallee YouTube channel isaa kan demonetized ta'e monetization isaa on gooneef jirra. Rakkoon isaa guddaan rakkoo AdSenseiti. Rakkoon AdSense immoo maal irraa ka'e kan jedhullee asirratti isinitti agarsiisa. Wajjumaan ilaalla jechuudha. Hanga dhumaatti yoo nafaana turtan hojiiwwan al tokko hojjedhu keessaa isa tokkodha. Isinis hojiiwwan akkanaa bal'ifattanii hojjettanii qarshii gaarii irraa hojjechuu dandeessanii. Inni asirratti argaatan jirtan kun illee screen irratti jechuudha. Inni kun YouTube channel nama biraati. Inni kunis egaa AdSense irraa almost naannoo euro 258 ni qaba. Garuu adresiin isaa verify waan hin ta'iniif qofa euro kana argachuu hin dandeenye. Isa kanas isaa sirreessaa yeroo biraa kan isinitti agarsiisu ta'a. Garuu kan obboleessi keenya amma isiniif ibsuudhaaf deemu kun akkuma asirratti argattan inni kun approved ta'eetiin jira. Ammaan booda qarshii isaa hojjechuu irne gochuu YouTube channel isaa irratti hojjechuu ni danda'a. Steepin keessa dabarre maalidha kan jedhu ni ilaalla jechuudha. Tokko tokkoon hanga dhumaatti nafaana turaadha. Irraa barattaniif viidiyoo kana isiniif qabadheetiin dhufe jechuudha. Warroonni YouTube channel kanaaf haaraa taatan subscribe, like, share gochuun irraanfatinaadha. Daa'ii gara barnootichaati. Egaa jalqaba hojii kana karaa telegiraamaatiin na qunname. Karaa telegiraamaatiin erga wal qunnamnee booda immoo direct waa'ee hundayyuu wajjin haasofneetiin jirra. Ergasii immoo wantoota wajjin haasofne kanarraa ka'uudhaan dursee kan taasise maalidha YouTube channel isaa kana maaltu qunnameetiin monetization ta'uu dhabe yookaan immoo monetized ta'uu dhabe kan jedhudha. So isas yeroo gabaabaa keessatti argadhe rakkoo AdSense ta'uudha. Rakkoon AdSense yeroo baay'ee namoonni baay'ee qunnamaa jiru rakkoo AdSenseiti. Piinii keessan verify yoo hin taasisin, AdSense adresii keessan verificationii verify yoo hin taasisin, identity keessanii fi akkanumallee piinii dijitii 6 kan ta'etu kan isiniif ergamutu jira karaa poostaa keessaniitiin. So inni sun yoo isin hin dhaqqabin illee karaa ittiin guuttachuu dandeessan irra deddeebi'ee isiniif ibsaatiin ture. Garuu rakkoon isa qunname kanaa miti. Verify taasiseetiin ture. Garuu rakkoon isa qunname maalidha? Bilbila tokko irratti AdSense akkaawuntii 2 qabaachuutu isa qunname. So inni kun immoo
dirqama piiniin kanaan dura ergamee fi verify taasifamee of duubatti deebi'ee fail ta'e. Ergasii immoo piiniin bifa haarawaan ni ergamee akka ergamuuf taasisnee irra deddeebinee ni gaafanne. Ergasii immoo isaan wajjin communicate gochuudhaan akkaataa ittiin furre rakkoo isaa tokko tokkoon mee wajjin haa ilaallu akka irraa barataniif nafaana turaadha. Egaa jalqaba irratti akkuma asirratti argattan egaa KM2 jedha. Egaa kongiraa jedheetiin jira. YouTube paartinaara ta'eetiin ture jechuudha. Bara duwwaa 9/10/2024 irratti jechuudha. Waggaa tokko dura YouTube paartinaara ture YouTube chaanaaliin isaa kun akkuma asirratti argattan jechuudha. So apply taasiseetiin jira jechuudha. Kanaan dura AdSense account illee banatee fi jira. AdSense account isaa illee kana fakkaata isa kanadha jechuudha. Banateetiin ture irraa hojjechaatiin kan turedha YouTube chaanaaliin isaa kun jechuudha. Yeroo muraasa booda immoo ni bade. Akkuma asirratti argattan rakkoon isa qunname rakkoo kanaadha. YouTube studio isaa irra erga seentanii YouTube irra seennee earn on YouTube kan jedhu ni argama. Mallattoo earnidha yookaan monetizationidha irratti yeroo seennu steepiin jalqabaa review based terms kan jedhamu waa'ee YouTube chaanaalii keessanii YouTube chaanaaliin keessan YouTube paartinaaraaf qophiidha kan jedhu review seera itti walii galuudha. So inni danidha rakkoo takka hin qabu. Inni lammaffaadha step 2dha yearriin isa qunname. So kanas jechuun fix your AdSense for YouTube account kan jedhudha jechuudha rakkoon isa qunname. Inni sadaffaadha immoo dan ta'eetiin jira. Kana jechuun monetization ta'eetiin irraa ka'ee jechuudha. Rakkoon isa qunnamillee egaa address verification yookaan pinidha jechuudha. Rakkoo piniiti. So rakkoon pinii isa qunnameetiin ture jechuudha. So piniin isaa yeroodhaan isa dhaqqabne yookaan immoo marsaa 3 ni gaafatanii guyyaa torbee 3 marsaa 3f ni gaafatan naannoo ji'a 3tiif jechuudha. Ergasii immoo pinii keessa yoo isin hin dhaqqabin pin troubleshoot kan jedhamutu jira. Foormii sanitti fayyadamtanii foormii guuttanii kanaan dura viidiyoo irratti isiniif hojjedheetiin ture. So rakkoon isaa rakkoo sanidha. Asirratti akkuma asirratti agartan two step verification error yoo isiniin jedhe karaa ittiin furmaata kennitaniitu jira. Go to AdSense for YouTube kan jedhuu fi change association kan jedhu. Egaa kana jechuun go to for YouTube kan jedhu kana rakkoo gootanii gara YouTube AdSense itti isin fudhata. YouTube AdSense irra seentanii pin keessan itti galchuudhaan verify kan ittiin taasisanidha. Inni lammaffaa immoo change association kan jedhamu immoo AdSense addressiin isin guuttan sun sirrii yoo hin ta'in yookaan immoo addressii san jijjiiruu yeroo barbaadan kan change ittiin gochuu dandeessanidha. Isa kanneen furmaata kanneen lamaan iyyuu naaf hin kennine AdSensein isaa yeroon isaa irra darbeetiin ture waan ta'eef naaf hin kenname naaf hin banne. Asirratti akkuma asirratti argattan asirra yeroo tuutan waan tokko isiniif hin banu. Sababni isaas guutumaan guututti maal ta'eetiin jira jechuudha. Rakkoon isarra gaheetiin jira jechuudha. So yeroon illee irra darbeetiin jira waan ta'eef so isa kana sirreessuudhaaf furmaanni an fudhadhe maalidha? Gara AdSense'itti deemuudha. AdSense irra deemee sirreeffachuudha. Pinii jechuudha. So carraan an qabu tokkodha. Egaa edit gochuudha AdSense account isaa edit nan taasise. Ergasii immoo wanta an godhe maalidha? Pin troubleshoot kan wanta jedhamutu jira. Gara fuula saniitti seenee fuula san irra seentanii wantoota sadii erga guuttanii booda tokkoffaa piiniin nan dhaqqabne akkanumallee imeeliin keessan ta'uu fi akkanumallee foormii kana karaa biraatiin argachuu akka isin barbaachisuuf foormii bakka itti guuttanidha. Ergasii immoo personal identification number kan jedhu piinidha. Ergasii immoo maqaa asirratti iyyannoo dhiyeeffadhe. Innis maqaa isaatiin maqaa YouTube chaanaalii isaa ni guute, email address isaa, AdSense publisher ID isaa AdSense jechuudha ni guutee fi ergasii immoo national ID by the way YouTube chaanaalii keessan ammaan booda pinii verify taasisuudhaaf kanaan dura paaspoortii international driver license kanatu ta'a ture. Amma national ID illee ni ta'a akka gaariitti jechuudha. National ID isa copy ta'e osoo hin taane isa originala asirratti ni kennee fi attach godhe jechuudha. Attach ni godhe ergasii immoo submit gochuudhaan salphamatti submit godhe jechuudha. Asirratti argaatiin jirtanii submit ka'eetu kana rakkile godhe submit godhee fi garuu attach kan gootan national ID keessan kan paaspoortii kan ID keessanii yookaan immoo paaspoortiis ta'uu danda'a. Kan sirriitti mul'atu clear kan ta'e visible kan ta'e fi clear kan ta'e kan eenyummaa keessan ibsu kan yeroon irra hin darbiin ta'uu qaba. Ergasii immoo submit ni taasise. Ergasii immoo egaa emailii kanatti na dhaqqabe jechuudha. Emailii kana ilaaluu dandeessanii your email has been sent jedha. Egaa the form has been submitted to AdSense support jedha. Kanaanis sa'aatii 24 hanga sa'aatii 48 eeggadhu. Ergasii immoo deebiin siif deebi'aa naan jedhan jechuudha. Ergasii immoo wanta uumamu amma wajjin ilaalla. Egaa akkuma asirratti agartan profaayilii isaa irratti kilik godha. Egaa akkuma asirratti agartan profaayilii isaa irratti kilik goona jechuudha. Salphumatti sirraa'ee fi jira moo sirraa'ee fi hin jiru kan jedhu ilaaluu. Ergasii immoo YouTube studio keessan seenna.
Egaa YouTube Studio keessa yeroo seentan akkuma asirratti argattan monetization on taateetiin jirti. Egaa asirratti argaatiin jirtan jedheetii yaada. Bakki doolaaraa kun sirriitti ni mul'ata jedheetii yaada. So duwwaadha. Almost hin hojjenne guyyaa kaleessaa gallakkifameef waan ta'eef jechuudha. So monetization keessa illee yeroo seennu asirratti earn kayyattu karaa keessa ni seenna. Salphaadha jechuudha karaan ittiin monetize godhan. Ergasii immoo akkuma asirratti argattan wanti hundumtuu asirratti sirraaheetiif jira jechuudha. Ammaan booda namni kun wanta barbaade hojjechuu ni danda'a jechuudha. AdSense isaa illee yoo deemnu AdSense keessa ni seenna. AdSense account isaa check haa goonu. So AdSense irra ni seenna. AdSense isaa verify ta'eera moo hin taane kan jedhu koornaa kanarratti payments kan jettu ni argamti. Ishee irra kilik gootanii ergasii immoo verification check kan jettu ni argamti. Verification check kan jettu kanarra kilik goona. Egaa step isaa haa ilaaltaniif dhaggeeffattan kan akkuma asirratti argattan verify your identity kan jedhu lamaanuu verify ta'eetiin jira. Identity verification fi address verification complete ta'eetiin jira jechuudha. So kanaafiyyuu namni kun qarshii kaffaltii argachuu ni danda'a jechuudha. So kaffaltii isaa asirratti ilaaluu dandeessan. Kaffaltii inni hojjete kanaan dura hojjete illee egaa asirratti deebisnee fi jirra. Akkuma asirratti argattan wanti inni hojjete kanaan dura euro 50 takka naannoo sanidha. So YouTube isaa kan hojjetedha. So isa kana deebisnee fi jirra jechuudha. So haala kanaan sirreessinee fi qophii taasifnee fi jirra jechuudha obboleessa keenya kanaaf. So kabajamtoota dhaggeeffattoota kan koo kana isiniin dhaqqabeef hojiiwwan kamiyyuu hojjechiifachuu yeroo warroonni barbaadan kilaayintiiwwan keenya karaa sooshaal miidiyaa sirrii kanaan nu qunnamtanii waa'ee AdSenseedhaan wal qabee waa'ee YouTube AdSenseetiin kan wal qabate akkanumallee waa'ee YouTubeidhaan wal qabate monetization isaa ta'uu danda'a apply akkaataa ittiin gochuu dandeessan wanta hundayyuu Facebookidhaan kan wal qabate TikTokidhaan kan wal qabate sooshaal miidiyaa kamiyyuu isiniif sirreessuudhaaf qophiidha jechuudha nu yeroo hundayyuu isiniif hojjechaatiin jirra waan ta'eef jechuudha. So warroonni qunnamuu barbaadan karaa lakkoofsa bilbilaa kanaa fi akkanumallee yuuzarneemii teelegiraamaa kana qofaan na qunnamtan. Karaa waasaappiitiinis lakkoofsi bilbilaa kana, karaa teelegiraamaatiinis isa kanadha. So karaa kana qofaan na qunnamtanii wanta hojjechiifachuu barbaadan hundayyuu bifa gabaabaa ta'een na dhiyeessitanii isiniif hojjechuudhaaf reediidha. YouTube chaanaalii namoota baay'ee monetized gooneetiin jirra. YouTube chaanaalii namoota baay'ee sirreessineetiin jirra. Rakkoo YouTube chaanaaliidhaan wal qunnamuu baay'eetu jira. YouTube chaanaalii keessan even monetized gochuu keessaniin duratti YouTube chaanaalii keessan sirriitti ilaaluun murteessaadha. YouTube chaanaalii keessan gahaadha moo gahaa miti monetizationiidhaaf kan jedhullee ilaaluun gahaadha. Waa'ee YouTube qofaa miti waa'ee bal'aa sooshaal miidiyaa kana yeroo teeknooloojiidhaan wantoota bal'aa irratti hojjechaatiin jira waan ta'eef nu qunnamuudhaaf wanta barbaadan nu hojjechiifachuu ni dandeessanii kana kan isiniif ibseef egaa dhaggeeffattoota koo akka irraa fayyadamtaniif warroonni YouTube chaanaalii mataa keessanii banachuu barbaadan YouTube chaanaalii mataa keessanii bannee isiniif kennina. Kaffaltii keessan qofa raawwattanii bifa sirrii ta'een sitingiiwwan sirraa'uu qaban akkanumallee loogoo qopheessinee fi YouTube chaanaalii keessan maqaa keessan qofa nuuf sirreessitanii nutti himtan loogoo baanaarii isaaf ta'uu ni sirreessina sitingii sirraa'uu qabu hundayyuu sirreessinee fi bifa miidhagaa ta'een isiniif kennuu ni dandeenya. Irraa fayyadamaa isiniin jechuu barbaada. Kanarraa sirra xumureetti isin jira hamma tokko maal akka hojjennu al tokko isinitti agarsiisuu waan barbaadee fi malee hammana hunda rakkisaadha jedheetii waan hin yaadneef egaa yeroo biraa viidiyoo biraatti wal argina warroonni YouTube chaanaalii kanaaf haaraa taatan subscribe like share gochuun irraanfatinaa yeroo biraa viidiyoo biraatti wal argina bye.